Dhaloota barsiiftee taasifta caalimaa. Wallaalli fagaatee beekumsaan dhaalamaa. Namni si baratee sayfii gara lamaa. Madrasaa barnootaa dhaloota barsiiftee taasifta caalimaa. Wallaalli fagaatee beekumsaan dhaalamaa. Namni si baratee sayfii gara lamaa. Hireen dhaloota irraa haa bareedeefu, ijoolleen haa barattu amantii fi safuu. Mee haati madarasaa kana duuba dhaabbattee waan qabduun sabbata itti hiikkattee asiin geesse hamilee teetiif takbiirtaa hawwituu mee Allahu Akbar. Haadholiin mee Allahu Akbar. Itti aansuudhaan sagantaan sagantaa faaruu afaan Arabaati. Sagantaan kunis kan nuuf dhiyaatu barattoota keenya guyyaa har'aa eebbifamaniin ta'a jechuudha. Isii dhaggeeffannee walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Masmuka yaa akhi? Ismi lammi. Ma ismu abika? Ismu abi Abdujali. Ma ismu ummuki? Ismu ummi Iftu. Ma is kam umuruka yaa akhi? Umurii 6 sanawaati. Ayna tadrusu? Adrusu fi madrasatu Shamsun Islami. Ayna ta'ishu? A'ishu fi madinati Mi'esso. Al-hawaasi al-khamsa. Rabbi al-Hannan. Rabbi Rahman. Bihawaasi al-khamsi qassanisa. Kazma udhnaahu. Ayat Quran. Watanainahu. Suna ar-Rahman. Walishumu bi'anfi. Zara al-busas. ويذوق طعاما من طرف وبحب يجدو أهلا ألهام وبلمسة يدي يشم بلا. يا ربي شكرا، أنت الحنان، أنت الرحمن. يا رب الأسبوع سبعة، سبت، أحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خميس، جمعة. آخر أيام السبعة جمعة. آخر أيام السبعة. شهور السنة 12: محرم، صفر، ربيع أول، ربيع ثاني، جمادى أول، جمادى ثاني، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة، والقعدة، ذو الحجة. وبالله توفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barattoota shamarranii kutaa afuraffaadhaatiin kan nuuf dhiyaatu ta'a jechuun insha Allahu tabaaraka wa ta'ala. Barattoonni anaashiida qopheeffattan kan barattoota kutaa afuraffaa taatan shamarran keenya gara waltajjiidhaa nuuf dhiyaattan. Allahu akbar. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Salaata haa eegnu waqtii isaatirratti, inni nu shanuma waa 50 miti. Salaanni dirqama hunda Islaamaati. Salaanni dirqama hunda Islaamaati. Mee kottaa himna waa'ee salaataati. Inni nu dirqama nama Islaamaati. Inni nu dirqama nama Islaamaati. Rabbiitu nuuf hime, nabiin bayaanseeti. Irratti haa bu'u rahmanni Rabbiiti. Irratti haa bu'u rahmanni Rabbiiti. Inni nu tubaadha amantii Islaamaati. Ruknii lammaffaadha arkaan Islaamaati. Ruknii lammaffaadha arkaan Islaamaati. Har'a ergaan teenya dhaamsa jajjabaadha. Qaamaa fi qalbiidhaan nurraa qeebalaadha. Qaamaa fi qalbiidhaan nurraa qeebalaadha. Ijoolleedha jettaani hin tuffatinaadha. Kun dhaamsa nabiiti, qalbiin caqasaadha. Kun dhaamsa nabiiti, qalbiin caqasaadha. Duniyaan dhammaanne, dhagahi qalbiini. Guyyaa gala deeman أشرف الخلقين وسيادما ودرجاني. صلاة صلاة أمة ساتيني. صلاة صلاة أمة ساتيني. Osoo dhammatani ruuhin isaanii baate, har'a ummanni isa kanallee dagaate. Har'a ummanni isa kanallee dagaate. Irraa lakkisan ajaja Rabbiiti. Ergaa waa hammaate itti gallisaanii mana ibiddaati qomsumti isaanii, mana ibiddaati qomsumti isaanii. Kanaafuu tawbaadha yaa jamaa ikhwaanii, salaata jabeessa qabadhaa mirgaanii, salaata jabeessa qabadhaa mirgaanii. Har'aa ergaa teenya asirratti xumurra, hanga wal garruutti nagayaan nuuf tura, hanga wal garruutti nagayaan nuuf tura. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nullee gartee warra ergaa isaanii irraa fayyadamu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu haa taasisu, isaanillee warra galma ga'u isaan haa taasisu jechaa, insha Allahu tabaaraka wa ta'aalaa sagantaa itti aantutti dabarra jechuu insha Allah. Sagantaan itti aantu haasawa gabaabaa bakka bu'aa biiroo waajjira barnootaa magaalaa aanaa Mi'eessoo, waajjira barnootaa aanaa Mi'eessootirraa itti gaafatamaan obbo Alamaayyoo Yaadataa asitti argamaniiti jiranii, isaan gara waltajjiitti afeerree haasawa gabaabaa kan nuuf gaggeessan ta'a insha Allahu tabaaraka wa ta'aalaa. Obbo Alamaayyoo, gara waltajjii. Allahu akbar. Akkam ooltan? Baga guyyaa kabaja maatii barattootaatii fi eebba barattoota dhaloota egeree bu'uura booruu bara 2018 mana barumsaa Shamshuu Islaamiitiin isin gahe jechuun barbaada. Kanatti aansuun manni barnootaa Shamshuu Islaam manneen barnootaa aanaa Mi'eessoo jiran keessaa isaan tokko. Manni barumsaa kun erga hundeeffamee waggoota dheeraatiif tajaajila baruu barsiisuu gaggeessaa tureera. Dhaloota egeree biyya kana dhaaluu danda'u, biyya kana gaggeessuu danda'u, bulchuu danda'u akka manni barumsaa kun asitti hundeeffamu keessatti deeggarsa tumsaa gochaa turan jechuudha. Kanatti kan biraa dhumarratti dhaamsa isinii qabu tokko, seektarri barnootaa akka seektara barnootaatti waajjirri barnootaa aanaa Mi'eessoo manni barnootaa kun gaaf tokko waa nu gaafate, gaaf tokko waa dhabee hin beeku. Mee raagaa nu haa baan isaan. Mana barnootaa kan nuti mana barnootaa dhaabbilee barnootaa 61 wal jiru wal qixa laalla. Mana barnootaa amantaa qofa barsiisa jennee hin dhiisne nuti. Mana barnootaa amantaa miti, mana barnootaa abbaa fee namni ilaalcha kana qabu dogongora qaba. Kun bu'uura asirraa qaba. Manni barnootaa kun mana barnootaa ilmaan Oromoo itti barattee dorgomaa taatee, mana barnootaa kana keessa osoo hin ta'in addunyaa kana dorgomaa taatu oomishti waan taateef ilaalcha sana qabnu nuti. Mul'anni keenya san, agartuun keenya san. Kanaaf kitaaba sirna barnoota haaraa kutaa tokkoffaarraa kaasee hanga kutaa jaatti ka jiru deeggaraa jira, bira dhaabbataa jira sirna barnoota haaraatiin. Gabaabumatti kana hon jedha wayyaa dhumarratti isaan affeertame. Xumuradheera, galatooma. Hayyee, isaanillee hedduu galatoomaa jenna. Sagantaan itti aanu sagantaa dhaamsaa fi gorsaati. Itti gaafatamaa mana marii dhimmoota Islaamummaa godina Harargee Lixaa, sheeka keenya jaalatamaa fi kabajamaa Sheekh Jamaal Siiraadha. Isaan irraa kan dhaggeeffannu tahaa. Sheekh Jamaal Siiraa gara waltajjii na afeera. Allahu akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hawaasa keenya, namni eebba barattoota kanaa kan keejiidhaatiif akkas cufiinsa madrasaa Shamsul Islaamiif hooggantoonni ol aanoon mana barumsaa akkaadaamii obbo Alamaayyoos tahee qaamni mootummaa kanas jiran, hawaasni keenyaaf manguddoon abbootiin amantii, shabaabni keenyas tahee maatiin barattootaa hundi baay'ee ulfaadhaa, galatoomaa. Rabbiin isin haa teeysu, barumsa ijoollee kanarraa Rabbi isin haa gammachiisu. Wanni guddaan nama wali qabu, wanni guddaan namni hegeree boruu abdatu, bakka amma dhufne kanarratti namni jilba cabsee waa barachuudha. Ulfinni guddaanis ulfina barumsaati. Kabajni guddaanis kabaja barumsaati. Wanni nuti dhufneefis barumsa. Baga gammanne, baga gammaddan. Daa'ima kanas biqila bakka gahe Rabbi nuuf haa godhu. Aamiin jedhime. Waa takka irraan kafaltume aamiin jedhi. Ijoollee tana dallaya isaa Rabbi isinitti haa jaaru. Warra qabxii bareedduu dhaloonni irraa gammadu fidu Rabbi isinii haa godhu. Akkana wantiin itti dabalee dubbachuu barbaadu ergaa lamaan qaba. Ergaan lamaan sun tokkoffaa, ijoolleen as gubbaa dhaabbatte reef barumsi keenya qubee dubbisuu bichaa osoo hin tahin, barumsa if jaarru ka dhaloota jaarru barannaa jaan ergaa dabarsan. Jechoota afaan Arabaatiin yeroo dubbisan, barumsa nu jaaru, barumsa dhaloota jaaru baranna, qubee dubbisuu bichaa miti, giyaa miti jaan. Seenaa tokko na yaadachiiste. Zamana dur addunyaan tun barumsa waloo walitti hin idaatin, namuu barumsa biyya isaa fakkaatu, aadaa isaa fakkaatu addunyaan barataa turte dur. Akkasuma bara 600 miilaada Iisaatirraa fi bara nabiin Madiinaa gale alayhi salaatu wassalaam, waggaa lammaffaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, barumsa akkaadaamii fi amantii addunyaan akka walitti ida'attu barsiisota warra Makkaatirraa muslimtoota akka barsiisan, daa'imman warra Madiinaa nama 10 10 barsiisaan tokko akka barsiisuuf ajajanii turan. Barsiisaa Nabi Muhammad Zayd ibn Saabit, barreessaa Nabi Muhammad Zayd ibn Saabit, barreessaa olaanaa isaa, afaan addunyaa akka baratan, baatii 2tti akka xumuran du'aayii godhanii fi afaan addunyaa akka baratan, hariiroon diplomaasii addunyaadhaa akka muslimaa wajjin geggeessan barreessaa isaa ol'aanaa qabsiisanii turan. Eega addunyaan barumsa walii ida'attee, afaan illeen kamtu addunyaa tola? Afaan tokkorraa hamma lammaffaa Ingiliffaaf Arabiffaan afaan addunyaan ittiin wal dubbattu, wal hubattu ta'u osoo wal hin mari'atin dura, namni kallattii afaan addunyaa akka tokko tahee waloodhaan jiraatu, akka wal hubatu kallattii kaa'e Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Godaansa Madiinaarraa dabranii waggaa lammaffaa isaanii Badri boodarra kallattii nabiin kaa'e alayhi salaatu wassalaam. Kanarraa wanni hafu, jechoonni ijoolleen reefuun tana as gubbaa dhaabbatanii je'an jecha miira nama tuqu. Nuti dhaloota jaarra jedhan, if jaarraa jedhan, dhugaa isaaniiti. Rabbi irraa haa jaalatu, ija hamaa hamtuu Rabbi irraa qabu. Yoo nutummaan if jaaruu ijoolleetii fi dagaagina ijoollee tanaa miila qabuu baanne, hegereen fuuldura keenyaa abdii qaba. Imaamu Shaafii rahmatullaahi alayhi, waan takkaan isinii dubbisa. Imaam Shaafi'iin yeroo dura barumsa isaa eegalu, ummaan isaa barumsa lama akka baratu kallattii qabsiifte. Barumsi inni tokkoffaa barumsa amantii yoo ta'u, inni lammaffaa barumsa fayyaadhaa akka baratu kallattii qabsiifte mucaa isaa ijoollummaadhaan. Barumsa ijoolleen irratti xiyyeeffattullee ijoolleedhaaf kallattii kaa'uun nurraa barbaachisaadha. Maal jee Imaamu Shaafi'iin? Al-ilmu ilmaani, ilmu al-adiyaan wa ilmu al-abdaani jedhe. Ijoollummaa tiyya keessatti yeroo ummaan tiyya kallattii kana na qabsiiftu, abbaan qabu, ummaan tiyya daftara mana barumsaa dhaqee ittiin baradhu naa kennuu hin dandeenye jee. Kafaltii mana barumsaatillee kafaluu hin dandeessu jee. Barumsoonni, barsiisonni tola akkana barsiisan. Imaamu Shaafi'iin tola akka barsiisonni baratan barsiisan barsiisonniif naa qabanii turan jee. Hulaa waajjiroota hojjetaa mootummaa dura deemee waraqaa isaan facaasan cicciran fudhadhee achirra barreessaa ture jee. Yeroon irraa qayyabadhe niin facaasa jee. Lafee fuudheetiin lafee irra barreessaadhaa ture jee. Harka qalleeyyii turte ummaan isaa. Garuu ummaan tiyya abdii natti horaa turte jee. Barumsi ati irratti xiyyeeffattu amantii kee gadi hin lakkisin. Inni lammaffaadhaa immoo, addunyaan nama ogeessa fayyaan qabdu. Namni nama yaalu hin jiru. Bakka tana irratti xiyyeeffadhu, ogummaa fayyaa baradhu naan jechaa turte jee. Ani sanirra dhaabbadhee barumsa lamaan kana akkaan addunyaadhaa raabsu. Osoo mataa kiyyaaf hin ta'in, maatii kiyyaaf osoo hin ta'in, addunyaaf akkaan kallattii qabu ummaa tiyyaa onnee natti horaa ture jedhe. Imaamu Shaafi'iin barumsa amantii keessatti barumsa ijaarsa hawaasaa diigamarraa hawaasa dhaqqabuu waan jedhu hedduu addunyaadhaa raabsan. Afaanittillee dhaloota barsiisaadhaa turan. Guyyaa takka waan isaan qunname. Imaamu Shaafi'ii abbaa mazhaba kitaaba amantii Islaamaa kan barreessan, Quraanaa fi hadiisa wabeeyfachuudhaan kitaaba seera ittiin bulmaata Islaamaa kan barreessan irraa isa tokko. Namni nan haasa'u jiru kun jalqaba yeroo barumsa isaa harka qalleeyyii, nama waa takka daftara waan baratuun waan itti barreeffatu hin qabne ture jechuudha. Kana keessatti haati ilmaan barsiifatu jirtan, rakkoon jireenyaa akkam akkam isin godhu jiru, kallattiin Imaamu Shaafi'iin ummaan isaa keeyseef abdii fuulduraa nutti hora waan taheef gammadaa jechuun barbaada. Imaamu Shaafi'iin guyyaa takka akki jedhe: barumsaan an itti gammade keessa barumsa jaarmaya hawaasaa daa'imman Islaamaa harka qabuutiin baradhe jedhe. Akkasumas xiyyeeffannaa bultii hawaasa Islaamaati irrattiin hedduu baradhaa ture jedhe. Guyyaa takka akka tasaa qormaata irra dhihaate Imaamu Shaafi'iin rahmatullah alayhi. Qormaata Imaamu Shaafi'iin dhaaf dhihaate keessatti namni tokko timira afaan kaayyatee, "Timira kana yoon tufe jaartiin tiyya hiikamte," jedhe. "Timira kana yoon liqimsees jaartii tiyya hiikamtee," jedhe. "Xalaaqa sadeenitti hiikee," jedhe. Qormaata kana barattoonni qormaata kana dabruudhaaf hedduu hirmaatan. Garuu tokko dabruu hin dandeenye. Namni tokko waa afaan kaayatee waan kana yoon liqimse jaartiin tiyya hiikamte yoo jee, yoon tufees hiikamte yoo jee, carraan hin jiru. Tufus numa hiikamti, liqimsus numa hiikamti waan ta'eef. Imaamu Shaafi'iin qormaata san irratti maal daffare? Gam tokko liqimsitee gam tokko tufuu qabaa jee. Gam tokko liqimsee gam tokko tufuu qabaa jee. Barumsa hawaasa diigama hawaasaa irratti ilaalcha hin taane sirreessuu irratti Imaamu Shaafi'iin barumsi baradhe guyyaa saniin itti gammade jedhan. Waan guddaa dandeettii haasawaa, dandeettii hawaasa ijaaruu irratti daa'imman kana keessa ijoollummaadhaan yoo utubaadhaa deemne, hegereen fuuldura dhaloota irraa gammadu teenya inshaallah. Inni lammadaa ergaan an dabarsuu barbaadu. Ijoolleen as madarasaa keessa barattus taate akkaadaamis akka addunyaatittu hubannoon namaa wal fakkaataa miti. Namni faxinummaa isaatiin yeroo jalqabaatiif duratti mul'ata. Akka ijoollee ol baatee waan dhiheessitee kanarratti. Irra guddaan nama as taa'uu kun ijoolleen isaa as gubbaa bahee waan dhiheessin qalbii waatu namatti dhagayama. Kanaaf hawaasni keenya namni wal qixa waan hubatu, tokko baatii 2 booda waa hubata, tokko waggaa 2 booda waa hubata. Mee dhalataa Afrikaa tokkoon nu hima. Namni tokko dhalataa Afrikaadhaati, biyya Masrii tana mana barumsaa keessa waggaa 5 ka qubee takka dubbisuu hin dandeenye waggaa 5 ture. Barsiisonni mucaa kana wal mari'atanii, "Abba, barumsi sii galaan jiru, fayyuma taa'u jirta, hujii uummadhuu," janiin. "Hujii tantee haada fudhadhu, ulee fudhadhu, ummaa teetirraa re'ee horsiisi, jireenya if danda'i, maatii kee gargaarii," janiin. Sababni waggaa 5 mana barumsaa keessa teessee waggaa shananittuu qabxii takkaa miti qubee takka barachuu hin dandeenye janiin. Mucaan kun daftara isaa fudhatee, qalama isaa fudhatee, quba isaa if nyaataa karaa ummaa isaa deeme. Ummaa isaa bira dhaqee maal jedhe? "Ummi, barsiisonni barumsa kan kee irraa gammaduu hin dandeenye, waggaa 5 as keessa turte qubee dubbisuu hin dandeessu, hojii ummaatee danda'i, if danda'i jiraadhu, keessaafuu re'ee horsiisinaan," jedhanii jeen. Jennaan ummaan isaa maal jetti? "Antana Rabbi biraa quban qabu," jetti. "Waanniin Rabbii kiyya gaafadhe kanaa miti," jetti. "Ati nama addunyaa irratti ergaa addunyaadhaa dhiisi, kitaaba addunyaadhaa maxxansee hamma guyyaa qiyaamaatti kitaabni ati barreessite addunyaan dubbistu. Saniin Rabbi gaafadhe, ilma koo barumsa deebi," jetteen. Ammas carraa lammadaa mokkori jetteen. Waggaa 5 miti 15 haasi fudhatu. Kaayyoon Rabbii kiyyaa wajjin qabu yoomiyyuu. Ni dhufti ni turti malee jette. Namni ilmoon isaa duratti hin deemin waggaa 3, waggaa 4 as keessatti turee bu'aa isaan agarree, ijoollee mana barumsaanuma deemti, waa takka waa dubbisuu hin dandeessu, qubee maqaa isii katabuu hin dandeessu jettan, namni wal bira yeroo tokko waan hubatu, namni tokko har'a hubata, tokko waggaa har'aa hubata. Akkasin naa qabadha, abdiin murinaa, ijoolleen teessan ganaadha. Rabbi kadhachuun duuba jiraadha. Ijoollee as argitanii Rabbi irraa hin hiikkatinaa. Haati dhalataa Afrikaa, ijoolleen Masri. Bara 773 mucaan kun kan dhalate. Achii fi as jidduu bara 675 jirra. Waggaa 675. Yeroo san keessatti haati sun mucaa qubee tokko dubbisuu hin dandeenye, waggaa 5 mana barumsaa ture, abdiin kutatin barumsa ammas marsaa lammaffaa, shanaffaa fixxee marsaa jahaffaadhaa mokkorii jetteen. Taniin Rabbi biraa qabu tanaa miti. Mucaan kun achirraa deemee osoo karaa deemu jiru bakka bishaanii takka dhufe, eela. Eela bishaanii kana gubbaa dhufu namni waraabbatu jira. Eela kana keessa haada gad darbanii, weelkaa itti hidhanii ol harkisan. Dhagaa tokko eela kana bira jira. Haanni bishaan eela keessaa ol harkisu kun dhagaa kana mura. Yeroo dheeraa waan itti fayyadamaniif haannummaan jibrii dhagaa mure. Mucaan kun dhaabbatee dhaabbatee ilaale, deddeebii keessa haanni kunuu dhagaa mure, deddeebii keessa in beekoomsanii mura jedhan. Abdii ummaa tiyyatti niin hora, dhaloota hegereetiif kitaaba maxxansuun qaba jee. Waggaa 20ffaa isaa eebbifamee waggaa 20 wahitti kitaaba 150 galmeesse, barreesse addunyaadhaaf. Kitaaba 150 sanirraa kitaabni tokko waggaa 25 barreessuu isaa fudhate jee. Siif galaamii? Ijoollee yoo har'a waa hubachuu baatte boru waa hubatti, abdiin kutatina. Mataa lafatti hin qabina. Ta'arraa as hin bahin, iftaan as baati. Waggaa dhufu baati. Taan waggaa taan baati. Wal duuba wal dura namni miila fudhata. Inni lammaffaadha. Maatiin barattoota eebbiti gizee asii qophooytu hedduu irraa gammanna. Gizee mana galle immoo nama amma haala mijjeeyfatee nimoorii muuziqaa ta keessa kaayyatu filatee jibbaas mana kaayatee dhufee eebba taa'uu jiran waan tana. Ka gizee asii gale ijoollee san keessa kaayuuf kun kijibaa miti. An amma abaluun jedhu malee mee isinuuf keessa laala. Wallaahi shakki qabna. Shakki qabna. Ijoolleen tun yoo gad xiqqaate baatii 10 as turte. Baatii 10 as turte. Baatii gannaa lamaan kanatti ijoollee keessaa duguugdanii gad hurguftanii as fiddanii, ijoolleen teenya waa takka waa barreessuu hin beektu, waa dubbisuu hin beektu jettan. Isintu keessaa gad dubbisee mire, rakkoon teenya tana. Mana barumsaatiif humna taha. Waan asitti ijoolleen baratte achii qu'achiisaa malee keessaa gadi naquuf yaaliin godhina. Ijoollee achi deemtanii gurra hin duuchina. Kun waan ijoolleen mana barumsaatitti iyyataa jirtu. Akkuma addunyaatitti qilleensa gubbaa waa harkuu jirra waan ta'eef. Ummaan tiyya muuziqaa rarrabbantee barsiisaa akkamiin ta'a jettee ijoolleen mana barumsaa himachuu jirti. Mana barumsaa Shamsul Islaam jechuu kiyyaa miti. Akkuma dhageenyu qilleensa gubbaa garruutti ijoolleen iyyuu jirti. Tanaaf warra ijoollee harcaasu Rabbi nun godhini, eebbiti teeysan eebba ta Rabbiitiin waliin hidhaadhaa Rabbi isinii haa taasisu. Akka ifii keeysa kuttan ijoolleen qabsiisina, akka ijoolleen fuuldura ceetu ijoollee abdii nuutti horaa isiniin jenna. Asuma irrattiin dhaabbachuu barbaada. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. خيرا وأحسن إليه ورفع قدره في الدارين وأسكنه الفردوس الأعلى من الجنة. رب سبحانه وتعالى جزاء ساني جنتنا خفلو نخيس، رب سبحانه وتعالى waggaa dheeraa isaan haa bulchuu jenna jechuudha. Gorsa akka kanatti qalbii nama jiisu kana nu kennu isaaniitiif hedduu isaan galateeffannaa. Inshaa Allahu tabaaraka wa ta'aala gaa sagantaan akka ajaa'ibaatitti babbareedduu nuuf hafteetii jirti. Sagantaa walalootii jira, waliin dubbii barattootaatii jira, afaan adda addaatiin akkasuma surprise adda addaatii jira, asitti argu jirtan badhaasni ni jira. Akkasii jechuudha. Jidduudhaan immoo oggu takka inshaa Allahu tabaaraka wa ta'aala reefun tana obbo Alamaayyoo illee hoggaa asii. Bahanii dhaabbatanii haasawan waan yaachiftuu takka haasawanii jiran. Manni barumsaa Shamsul Islaam KG irraa takka, lama, sadi jecha arraan tana kutaa jahaffaa gaheeti jira madrasaan Shamsul Islaam. Boru hoo kutaa torbaffaa joolleen teenya ta madrasaadhatti baratte baateeti mana barumsaa biroo seentii? Baateen mana barumsaa biroo seenti moo asitti itti nuu fufti? Eessatti itti fufsiisuu feetan? Asumatti himi? Mana barumsichaa duba osoo hin jaarratin itti fufsiisuun ni ta'aa? Ni ta'aa? Hawaasa keenya mana barumsaa osoo hin jaarsisin barattoota barumsa itti aanu itti fufsiisuun ni ta'aa? Sagaleen keessan hin jiru akka waan itti fufsiifachuu hin barbaanneeti. Ni barbaaddan moo hin barbaaddan addaan haa baafannu. Ni barbaaddaniimii? Kanaaf jecha mana barumsaa itti fufsiifachuudhaaf waan qabnu itti hiikkannee Joollee teenya itti barsiifanna yaanni ju'u yaada nama hundaa akka tahe irratti waliif galle inshaa Allahu tabaaraka wa ta'aala. Kanaaf jecha daqiiqaa muraasa keessatti inshaa Allahu tabaaraka wa ta'aala waan mana barumsaa kana waggaa dhufu itti fufsiisuu dandeenyuun namuu waan Rabbi si beeku as baaftee khannitee mana barumsaa kana itti fufsiifanna jechuudha inshaa Allahu tabaaraka wa ta'aala. 2012 gaafan ministirii fudhu Warra qabxii bareedduu fide ja'aniititi biiroo barnootaatti walitti nu qaban. Ni dheeyne. Hoggantoonni biiroo barnootaas qophaahanii nu eeganii waan guyyaa san naan ja'an tanin haga har'a hin irraanfanneen isiniif hima. Gaafa Oromiyaan akka Oromiyaatti mana barumsaa bultii addaa ka amma magaalaa Adaamatti argamu jaartu. Oromiyaan guutuun gargaartee turte. Oromiyaa guutuu keessaa Godina Harargee Lixaatu moo'atee nuun je'e hogganaan. Godina Harargee Lixaa keessaa ammoo warri akkaan hirmaate Aanaa Mi'eessooti je'e. Aanaan Mi'eessoo Oromiyatti mana barumsaa bultii addaa jaarte. Kutaa 7 jaaruu dadhabdii? Jara keenya dadhabdi. Har'a magaalaan Mi'eessoo akkuma godina keenyattuu magaalaa naannoo lama wal qunnamsiiftu ta daldalli itti oowwaate akkasiimii? Kutaan 7 duba dira kana fixxii? Humna guddoo gaafattii? Arra fardi tanaa dirreen tanaa jaan sani jechuudha. Walaloodhaatu jira. Walaloo ajaa'ibaa barattuu Seenaa Khaalidiin kan nuuf qophaa'e. Seenaa Khaalid gara waltajjiidhaa as naa gaggeessaa. Walaloo isii haga dhaggeeffannu namu kiisha keessan qaqqabachuu akka hin daganne isiniin jenna. Allahu Akbar! Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu. Alhamdulillaahi alfa alfa marraa Shukrii siif galcha caalchisee hundarra Bara fedhii keetiin as dhaabbachuun koo har'a Assalaamu Aleykum yaa gurmuu Islaamaa Argamuu keessaniif baay'ee galatooma. Miira qalbii kootii maal isinitti hima Gammachuu guddaatu natti dhagahama. Beeytan yoo tahe mee natti himaa Wal argaan kana caalu eessatti argama? Yaa Rabbi yaa Allaah wanti si kadhadhu Jamaa kana kheyriin naa simadhu Rizqii kee bal'oo itti naa bal'isi Cinqii aakhirallee irraa naa laaffisi Gadi qabduu isaa atummaan xiqqeessi Yaa Rabbi yaa Allah gafla sirraa kaasi ibaadaaf jabeessi rizqiif rahmata kee irratti naaf roobsi Aamiin yaa Allah hin dandeetta ati Qaraa koo qeebali ammumaa ammatti. Yaa maatii Islaamaa akkam naaf jirtu ree Akkuma xumurree muhaadaraa dabre Guyyaa kana arguun hawwii kiyya ture Fedhii isaa taate kunoo wal agarre Bara kana qofaa miti ammas bara hedduu Gammachuuf nageenya waliin nu haa fidu Gammachuuf nageenya waliin nu haa fidu Yaa jamaatal kheyri yaa ahlan iimaan Jecha muqaadimaa hanga jennaan Iznii kee argadhee naaf hayyamte taanaan Kunoo na dhagahi dhaamsa takkaan qaba Kan jechaan gabaabaa ergaan ishii jabaa Kan jechaan gabaabaa ergaan ishii jabaa. Haadha abbaan koo kan asitti argamtan kaayyoo kaayyoo caaltuuf kan wali qabamtan wagga waggaa dhufuun kan nu jajjabeessitan madrasaa keenya cinaa kutannoon dhaabbattan daa'ima jettanii na tuffachuu baattan du'aa'iin isinii godha nurraa haa qeebaluu aamiin aamiin jedha du'aa'iin isinii godha nurraa haa qeebaluu aamiin aamiin jedha. Waan yaaddan hundaa Rabbirraa argadha. Kan facaafattan nagaan hammadha. Umnii naminuu jiraadha. Hamtuun isin argin, diinni isin moo'in. Aamin, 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 yaa rabbal aalamiin. Yaa jamaa, yaa gurmuu Islaamaa, mee niimaa Rabbii xiqqoo haa yaadannu. Yaadannee shukrii haa galchinu. Niimaa gaafa balloo itti bashannannu. Gaafa harkaa dhabnee kan nuti yaadannu. Ajab, ilma namaa waa irraanfata. Gaafa niimaa balloo hin galchin galata, gaafa of biraa dhabee kaaliqa qomata. Yaa obboleessa koo, miisin gaafadha, yoo naaf hayyamte mee natti himi yoo deebii qabaatte. Silaa roobni samii qoxaarii qabaate, silaa ifaan aduu kaffaltiidhaan taate, oksijiiniin naannoo maallaqaan bitamte, silaa dachiin qonnaa liiziin kireeffamte, qananii fayyaatiif taaksiin gaafatamte, silaa walumaa galatti miimaan Rabbii hundi bilisaan argamte, silaa akka carraa namaan hoogganamte, zulmiin ilma namaa itti dabalame, herreeginatti miigatiin isaa meeqa? Silaa humna namaa kamtuu qarshuma meeqaatu baasii kana hunda dandahee baadhatu? Kanaaf yaa jamaa, yaa gurmuu Islaamaa, of haa yaadannu. Abbaan himaa kanaaf shukrii haa galchinu. Islaamummaa keenya gochaan haa agarsiisnu. Islaamummaa dhugaa maqaa qofaa miti, jecha qofaas miti. Islaamummaan haqaa kan jechaaf gochaati. Fakkiin Islaamummaa kan gochaan hin mul'anne akkaawuntii baankii maallaqa hin qabne, akkaawuntii baankii maallaqa hin qabne. Silaa niimaa fayyaa maal jedhee sitti hima? Bar meeqaa meeqaatu dhibee yaala hin qabne tasuma mudatte. Bar dhiira meeqaatu sireen hospitaalaa jireenya isaa taate. Bar dhiira meeqaatu sireen hospitaalaa jireenya isaa taate. Hospitaala seentee atu numa gartu, makluuqa meeqaatu abdii muratee guyyaa lakkaawwatu, yaa Rabbi na yaamii jedhee kan kadhatu. Mee jara keenya, waan biraa dhiisa, niimaa fayyaa qoftiin meeqa gatiin isaa? Niimaa fayyaa qoftiin meeqa gatiin isaa? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagantaan itti aantu sagantaa waliin dubbii afaan Arabaa barataa Maammayyaassinii fi Fawzaaniin kan nuuf dhiyaatu ta'a. Barattoonni lamaan kun bakka jirtanirraa kallattiidhaan gara waltajjiidhaan nu dhuftan. Allahu akbar. السلام عليكم، ما اسمك يا أخي؟ وعليكم السلام، اسمي محمد، وأنت ما اسمك يا أخي؟ وأنا اسمي فوزان، تشرفت بمعرفتك. وأنا أيضا تشرفت بمعرفتك. في أي صف تدرس؟ أدرس في الصف الثالث، وأنت؟ وأنا أدرس في الصف الثالث. كم عمرك؟ عمري 9 سنوات. كم عدد أفراد أسرتك؟ أسرتي تتكون من خمسة أفراد، أبي وأمي واثنين من إخوتي وأنا. كيف تذهب إلى المدرسة؟ نعم، أذهب إلى المدرسة مع أخي سيرا على الأقدام. هل تحب المدرسة؟ نعم، أحب المدرسة كثيرا لأنني أتعلم فيها أشياء مفيدة. ما هي المواد التي تحبها؟ أحب اللغة العربية والتربية الإسلامية والرياضيات. شكرا لك يا محمد. العفو والشكر لك يا فوزان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagantaa badhaasaatiitu jira jechuun insha Allahu tabaraka wa ta'ala badhaasa barattoota sadarkaa qabaniitiif as bahanii kennuuf kennan obbo Alamaayyoo itti gaafatamaa waajjira barnootaa aanaa Mi'eessootti ta'anii isaan gara waltajjiin asimattan. Allahu akbar. Asumaan gara waltajjii badhaasatti deemne jechuun insha Allahu tabaraka wa ta'ala sadarkaa tokkoffaa bahuudhaan kutaa tokkoffaarraa barataa Faaruq Muhammad Adam. Faaruq Muhammad Adam, qabxii 97.1. Allahu akbar. Shab shab. Shab! Shab! Maashaa Allah. Itti aansuudhaan immoo sadarkaa lammaffaa bahuudhaan barataa Usaid Sheekh Jamaal kutaa takkaffaarraa qabxii 96.8, barataa Usaid Sheekh Jamaal Ahmad. Allahu Akbar. Usaid Sheekh Jamaal Ahmad. Allahu Akbar. Maashaa Allah. Itti aansuudhaan immoo barataa Faaruq Muraad Abdulkariim kutaa takkaffaarraa qabxii 96.6 fiduudhaan sadarkaa sadaffaa. Allahu Akbar. Sadarkaa sadaffaa. Shab! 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 Hayyee, immoo itti aansuudhaan qabxii 95.1 fiduudhaan kutaa lammaffaa keessaa sadarkaa takkaffaa kan bahe Keemboon Abdallaa Ahmad. Keemboon Abdallaa Ahmad. Allahu Akbar. Shab! Shab! Hin ifatinaa gaa. Itti aansuudhaan sadarkaa lammaffaa kan bahe barataa kutaa lammaffaa qabxii 94.6 fiduudhaan Amiir Muhammad Khadiir. Amiir Muhammad Khadiir. Allahu Akbar. Maasha Allah, Maasha Allah. Itti aansuudhaan immoo Yahyaa Zakariyaa kutaa lammaffaa irraa qabxii 94.5 fiduudhaan sadarkaa sadaffaa. Allahu Akbar. Shab! Hayyee, obbo Alamaayyoo galatoomaa, horaa bulaa jennaan insha Allahu tabaaraka wa ta'ala. Itti aansuudhaan immoo sheeyni keenya Sheekh Jamaal Siiraa yookaan Sheekh Jamaal Ahmad as bahanii badhaasa hafe nuuf kennan jechuu insha Allah. Sheekh Jamaal gara waltajjiidha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayyee, barataan sadarkaa takkaffaa bahe kutaa sadaffaarraa qabxii 98 fiduudhaan Muhammad Yaasin Uthmaan. Allahu Akbar. Muhammad Yaasin Uthmaan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allahu tabaaraka wa ta'ala. Sadarkaa lammaffaa kan bahe maqaan isaatu maqaa ajaa'ibaa, Dooktar Yusuf Ahmad. Allahu Akbar. Qabxii 95.2 fiduudhaan kutaa sadaffaarraa sadarkaa lammaffaa bahe jechuudha. Dooktar Yusuf. Maasha Allahu tabaaraka wa ta'ala. Dooktara keenya baga gammaddee siin jenna. Itti aansuudhaan Naanaatii Fayyisaa Hirkisoo kutaa sadaffaarraa qabxii 95 fiduudhaan sadarkaa sadaffaa. Allahu Akbar. Naanaatii. Allahu Akbar. Hayyee, itti aansuudhaan kutaa afuraffaa seennaa. Hamdii Ibsaa Ahmad kutaa afuraffaa keessaa qabxii 94.3 fiduudhaan tokkoffaa. Allahu Akbar. Hamdii Ibsaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayyee, itti aansuudhaan barataa Ismaa'il Ibroo Umaree kutaa afuraffaa keessaa qabxii 92 fiduudhaan sadarkaa lammaffaa Ismaa'il. Haafiza keenya imaama. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Laal, qaamni gabaabaan isin gartan kun waan guddaa dhabaadhatee jira. Allahu Akbar. Hayyee, itti aansuudhaan barataa Mahfuuz Muhammad kutaa afuraffaarraa qabxii 91.4 fiduudhaan sadarkaa sadaffaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allahu tabaaraka wa ta'ala. Sheeni keenya asuma nuu turtanii dhimmoota islaamummaa aanaa mi'eessoo kan tahan Sheekh Muhammad Saidoo ta'anii, Sheekh Muhammad Saidoo gara waltajjiidha. Allahu Akbar. Barataa kutaa shanaffaa Maahir Hussein Abdurrahman qabxii 94.8 takkaffaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan barataa Kaamil Abdul Jabbaar kutaa shanaffaa irraa qabxii 93 sadarkaa lammaffaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan barataa Gammachiis Abdulqaadir kutaa shanaffaa irraa qabxii 90.2 sadarkaa sadaffaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayyee, warri ammaan tana badhaafnu immoo special, warra haga ammaatirra special jechuudha. Barataa Muhammad Yaasiin Uthmaan akka mana barumsaa Shamsul Islaam waliigalaatitti qabxii 98n urjii sadarkaa tokkoffaa. Allahu Akbar! Kutaa isaa keessaa tokkoffaa. Allahu Akbar! Akka mana barumsaa waliigalaattis tokkoffaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maashaa Allahu tabaaraka wa ta'aala. Itti aansuudhaan immoo barataa Faaruq Muhammad akka mana barumsaatitti qabxii 97.1 fiduudhaan sadarkaa lammaffaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Faaruq Faaruq Allahu Akbar! Badhaasa isaa ka lammaffaa harkaan gaatuuf deema. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maashaa Allahu tabaaraka wa ta'aalaa, baga gammaddan isiniin jenna inshaa Allah. Sheeni keenyalleen as nuuf turtanii inshaa Allah. Qur'aanaan eegalletti Qur'aanaan cufna. Qur'aanaan anumaatu isinii cufa inshaa Allahu tabaaraka wa ta'aalaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.